keenya hunda bira dhaabbanna. Fedhu haa gaarii ta'u, fedhu haa hamaa ta'u, fedhu fagoo haa ta'u, fedhu dhiyoo xiqqaa guddaas beekaa hunda bira dhaabbannee nuti walii malee kophatti kophaa waa takkaa miti nuti. Kophatti waa takkaa miti. Akkasiin isiniin jaa barakaa isin haa godhu. Dabbal kiyya waan bareedaa irra jirta. Naaf taata. Haqiiqatan naaf taata. Wanni ni siin jiru ani takkittiin amma dubbii reefuun tana gaafatte sanii kafartee jirta akkana jaanii dhugaadha waan jetteen sanii akkana dhagaametti geema taphachuullee waan nama kafarsiiftu natti fakkaatu. Haqiiqatan namni kuni zabana kana akkanumatti shaabbaa kaafirummaattis walii dhawa. Namni tokko yoo waa qeeqees, namni tokko yoo waa jeeqees bakka tana xiqqeeffadhaa wayiif isiniin jee. Bakka kaafirummaa, bakka kafrummaa, kufrummatti waliin geessina kufrummaan tun badduudha. أنا تحت أمرك. طيب. فاتح. لا سنبان ور سنبان يا. ورمبان ورمانك كيف أما أتي أتغافي ديستي. Ati gaafi nama deesse. An gaafii kana osoo ati hin gaafatiin duran dhage. Akkasitti warri kufrummaa wal geessitan kufrummattis wal hin geessina. Warri waa halaalesta waa haramstes firraa dhiisa. Ammas laa tadkhuluu fiimaa laa ya'niikum waan isin hin galchine takka keessan seenina ammoo obboleessi keenya maama bayaan yoo na dhagahe wanni nin dhaamsa isaaf dhaamu'an. Namni dilli komantiin akkanatti as jalatti sitti hafarsu kun hundi jibbannateetii fi miti na amani jaalalumateetii fi bakka sin eenyirraa mul'achuu keetirraay bakka sin fakkaanne dhaabbachuurraay namni tokko yoonii fi bakka duraan gaarii dhaabbate yoo bakka hamaa dhaabbate bakka jaalalti geessu jibbaan geessii jette Oromoon. Sigalee bakka jaalalti geessu jibbaan geessi. Tanaaf jecha yaa obboleessa kiyya. Ati nama gartee sheeriitti godha. Nama ilmiidhaan nama waa barsiisuudhaan illee ol bahe onlaayina kanarratti. Barsiisuudhaan beekamte. Ammoo amala kanaaf irraa dhiisi yoo adeera qabaattees adeerri kee. Yoo fira obboleeyyan qabaattees obboleeyyan isaa. Namni aanaa yoo qabaates aanaan isaa. Namni akka fadhu dhabe akkam feene tahaa jette Oromoon. Sigalee tanaaf jecha haalli kuni gaaga'ama mataa keetiiti. Wallahi amma na kiyyaan jira nam takkallee natti bu'uu hin danda'u. Dabbal mana isaa jira. Firiidam namuutu warri gubbaa gajjallaa namuu firiidam waan saa keessa jiran. Namni isaanitti dubbatu hin jiru. Rakkoon isaanirra aboo obboleessoo ani nama kana jahuun naafi inni bakkatti wali buunee jira. Gaafa inni nagayaan quraana qaraasisu. Ani da'umaan godha imoo irratti. Arraan dubbadhe waan kana nama hanga tokko beeka. Ustaazota hanga tokkoo fi warra gartee barattoota hanga tokko beeka. Waan kana. Waggaa 3 dura. Aboo imoo irratti nan da'awaa godha. Ani barsiisu garee imoo banadee xuruufa kanaan qaraa'isu ani da'umaan godha. Akkuma asii kana kompartileejinii kana gaggeessa. Gaafa takka na afeeraniitiin kee garee habaash takka isaaniichi jira ol seene. Arraba ilmi namaa takka eegan dhaladhe naan hin jeene chirran naan jee beeyta. Maama biyaan. Sayaa obboleessa koo maalii si baleesse jarri hunditti duullaan dhiisaan jeen obboleessa biyya. Na jaalataaf waan kana naan jee. Ammas ol bahee na deebise jecha san. Aboo yoo dhugumatti yaaboo gartee lillaahi wa kalimatullaahi yal ulyaan ol nu baafte. Yoo waan kana qabaadde aboo rabbina haa xiqqeessu. Yoo waan kana qabaadde ani akhiratti mi addunyatti sirraa na haa kafalu jeetiin biraa deeme. Guyya tokkollee itti himeetiin jira. Aboo ani wallahi rabbitti si ol kanne rabbiin kiyya gad deebisaa. Gaafa inni boo'ee masqalaaf duuba kaayee takka gartee. Gaafa inni masqalaaf duuba kaayee boo'ee takka Facebook irratti. Masqala kana ni yaadattaa hin jeen kan ati naan arrabsite.
Sigale akkasitti immoo masqala kanas rabbi sirraa kaasu aboo abaarsa kana rabbi sirraa qeebaluun jeen maali sirraa haquun jeen guyyaa duraa immoo aboo dubbii Sa'ad ibn Abi Waqqaas qabiin jeen akkasumatti hin biraa deeme. Sigale amma keessan agartee akkasitti obboleessa keenya kana rabbi inshallah anilleen izni godhee fi aboo rabbi isa haa baasu wallahi na rifachiisa. Ustaad illee dhufee jira sheekha kiyya asumatti dhiifama walii gootan yaa wasu dunu nama narra gurguddaati sunutti nama islaamaati qoy waliin deebisa amma abbaan dhufee na fakkaata. Ustaad Muhammad Bayaan mee takka barreessi ustaad yoo saliiraatti nama profaayila isaa qabuun arge moo isaan arge? mee takka lee ustaad Muhammad Bayaan rakkoon isa darajaa dubbadhu Firiidam dubbadhu waalaikum salaam wa rahmatullah. Namni geema qabachuu isatti mufatoo yookaan rakkoo qabu hin jiru. Garuu haalli amma inni ittiin as biyya kanaattu xiqqishoo hawaasa quuqamsiisuu danda'a. Hawaasni isaaf quuqamu kun ammoo namoota isaan jaallatu malee jibbaa miti. Garuu inni maaliif darajaa kana gahuu danda'e qofa maaliif nuti bakka guddaatti eegaa turre bakka guddaadha isaa qabna. Maaliif haala kanaan akkas bahuu danda'e qofa rakkina maalii keessa akka jiru yoo innummaan nuuf ibse obboleessa keenya. Kanuma irraa barbaanne malee waan biraati miti. Geema isatti immoo namuu gammachuu qabu. Garuu haala amma inni tasbiya kanarraa SP'n isatti mufate malee geema isaati miti. Kana hoo rakkoo maalirraa kan ka'e darajaa kanarra gahuu danda'e qofa malee wanti biraan jiru. Fayyaanaa ta'e. Ustaad Muhammad Bayaan as galan jiru na fakkaata yoo sirrii giraatti sheeritti godhaa. Reefullee waliin haasofnee jirra. Nama jaalmurattuu jahu kana dhiifamaa basta dabbalko jaalmurattuu. Jaalmurattuun takka barreessa.